Maal taate? Hariifa ta'e kaa sheekaa hariifa ta'ii siin jaa. Way ajaa'ib. Bara kara tokko jalaan baatu. Idan duuba latattabi'unna sunana man kaana qablakum shibran bishibrin dhiraa'an bidhiraa'in law dakhaluu juhra dabbin la dakhaltumuu. Tarkaanfi tarkaanfitti dhundhummee dhundhummeetti jala yaatan Yahudaa fi Nasaaraa. Sigalee law dakhaluu juhra dabbin osoo goda wakkallee seenanii jala seentawwii kan jee bar rasuula islaami hay riwaayaa ibnu hibbaanitti waan jee law jaamaa ahadum ummahu ala turuq osoo tokko karaa irratti karaa irratti isfaaltii irratti aayyoo isaatii wajji rafe isinilleen faashina jettanii wajji raftanii jee rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi law jaamaa ahaduhum jee riwaayaa ibnu hibbaan Albaaniin sayya godhe. Law jaamaa, jaamaa jechuun qunnamtii saalaati. Law jaamaa ahaduhum tokkoon isaa ayyoo isaatii hojji karaa irratti isfaaltii irratti osoo hojji rafee hojji raftan isinilleen guyyaa gartee ayyoo hojji rafin rafani jedhee ayyoo hojji rafa. Tanaaf warri banii Israa'iil waan warra banii Israa'iil godhan ummanni kunilleen godhe. Laalladhu ummata Rabbii subhaana wa ta'ala Fir'oona bishaanitti halaakee warra banii Israa'el gabrummaa jalaa masara isaan harka kaa'ee bar deemu jiranii mootummaa fudhachuuf Rabbiin bilisoomsee jechuun warra banii Israa'el. Sigalee Rabbiin bilisoomsee isaanii masara gartee mootummaa fudhachuu deemu. Warra biraa warra taa'ee sanama gabbaru dhufan. Aboo maal ennaan yaa Muusaa ij'al lanaa ilaahan jedhaniin kamaa lahum aalihatun. Warri kun akka Rabbi godhatanitti nutillee nu godhi. Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alee Qureesh illee jetteen. Allahu akbar. Allahu akbar jee. Haadaa kamaa qaalat banuu Israa'iila li Muusaa. Dubbiin tun dubbii banii Israa'el Muusaan jette. Aboo hay dubbii banii Israa'el Muusaan jette na fiddanii. Achirraa duuba innakum tarkabuuna sunana man kaana qablakum jee duuba. Wallaahi isin sunnaa warra isin duraa jala deemuu teessan. Dhuga jala yaane yaa Rasuulallah dubbiin jabduudha. Cufa gartee wanni Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jee akkasi dhufte. Akkasii qophaawe gartee guyyaa qaama saalaa dubartii ni kabajjaan siin jee. Amma faaxeen qoqophaa'u jirti beeki dubbii paarlaamaa Kaanaadaa san taateef taateefii jirti jechuudha. Idan hada musiiba akbar. Inna haa'ulaa'i inna haa'ulaa'i warri kun Firoonaa fi Haamaan waraanni gartee akkana gartee Nabiyullah Muusaa godhe kun inna haa'ulaa'i mutabbarun halaakamuuf ta'an. Inna haa'ulaa'i haa'ulaa'iin almuqiimiina alaa ibaadati al-asnaam warri gartee amma sanamarra taa'u kun ka amma sanama rabbii tokkicha shorti mimoorii ilaaladhu shorti mimoorii hoyta jennu tanaa bara sigalee shorti mimoorii hoyta jaan namni kun shorti mimoorii qabaa jaa Jechuun maali? Iyyitee iyyitee firraa usta. Loltee loltee firraa usta. Waan jaan duuba inna haa'ulaa'i jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala inna haa'ulaa'i warri amma sanamarra tattaa'u kun mutabbaruun halaakamuuf ta'an. Maa hum fiihi sigalee maa hum fiihi min ibaadati gayrihi waan gartee Rabbii asitti gabbaran kan Wabaaxilu dhara gartee maa kaanu yaamaluuna dhara isaan dalagan kana itti halaakamuu ta'an. Itti halaakamuu ta'an itti baduu ta'an warra gartee sanama gabbaru. Laayifii fir'oona bishaanitti halaakame odoo harkanii. Uleen nabiyullah Muusaa san ulee ajaa'ibaati. Uleen nabiyullah Muusaa sihrii gartee falfala eenyu? Falfala warri Fir'oonaa fidee nyaattee fixxee uleen Nabiyullah Muusaa akkumaan reefu siin jeetti bishaan dhagaa bikka 12 baaftee gosti banii Israa'el 12. Sigalee gosa 12. Akka Oromoo teenya keessa ala 12 sanitti gosa 12 san dhaa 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 koba kobatti bishaan san dhugan. Uleen Nabiyullah Muusaa Sadaffaa wanni isiin goote bahara dhooyte. Baharaan dhayi. Fallaqtee baharri goggogummaa kan achi dabran isfaaltii. Waan jee duuba qaala aghayra Allaahi abghiikum amma deebisaa deebisaaf nabiyullah Muusaan hay haboo jalan isin maal taatan qaala waan jee nabiyullah Muusaan aghayra Allaahi qaala liqawmihi Yaa qawmi yaa ummata kiyya aghayra Allaahi saboo Rabbii asittiin abghiikum isinii barbaadaa ilaahan Rabbii wahuwa faddalakum ala alaalamiin aalamarra isin caalchise. Duuba warra Banii Israa'elii fi ummata Muhammad kamtu irra caala? Ummata Nabiyullah Iisaatis, ummata Nabiyullah Muusaatis, Nabiyullah Muusaa alayhi alaa nabiyina salaatu wasalaam ganatti gad deemna. Nabiyullah Muusaan ambiyaarraa gaafa qiyaamaa nama akkaan filoora guddaa qabu. Rasuulatti aanee salawaatu rabbi islaamu alayhi. Filoora guddaa namni qabu Nabiyullah Muusaa. Itti aanee tokkoffaan rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi. Itti aanee Nabiyullah Muusaa. Ambiyaa filoorri nam tokko qofti wajji deemuu jiraa jee gaafa qiyaamaa rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ambiyaa filoora tokko qofa qabu. Filoora jechuun taphaa hin beekamu. Amma bara addunyaa tana wanni girgireessu jiru maali? Filoora. 10 million miliyoona 10, miliyoona 20, miliyoona 40 filoora jechuudha. Takkittii gabbee wanni jeetti sigalee maal jechuudha? Dachii tana girgireessa. Akka ajaa'ibatti jechuudha. Idan ambiyaa filoora tokko qofa qabuu jira. Ambiyaa filoora gartee hedduu qabuu jira. Walaakin rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi filoora guddaa namni qabu ergama rabbiiti salawaatu rabbi islaamu alayhi. Duuba gaa wahuwa faddalakum alal aalamiinaan aalama cufarraa aalama zamana isaati. Bikka tanaa sii fassaruu fedhe ilaalla dhuga jalatti. Aalamu zamaanihim malee kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilma'ruuf wa tanhawna 'anil munkar kuntum khayra ummatin irra caalaa ummataa taatan irra caalaan ummataa ummata Muhammadin salawaatu rabbi salaamu alayhi. Tanaafuu ummata ummata nabiyullah Muusaa ni caalaa ummanni rasuulaa salawaatu rabbi salaamu alayhi ee ni caala ni caala ni caala. Kunoo waan jee rabbiin kuntum khayra ummatin irra caalaa ummataa taatan gaafam ukhrijat linnaasi ay dhuhirat linnaasi ummataaf dirree gootan ta'muruuna bilma'ruuf wa tanhawna 'anil munkar gaafa gaarii wal ajajjanii hamtuurraa wal dhorkitan irra caalaa ummataa taatan. Idan ummatu Muhammadin irra caalaa ummataati. Irra caalaa ambiyaati. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi akkasin lafee qabatee rasuula islaamii ana sayyidu walada aadam je ani gooftaa ilma aadamii je laa fakra dhaadachuu dhaadannoofillee miti je arrabbumaan na godhe. Irra caalaa ambiyaati irra caalaa ilmaan aadamirraa nambar waaniin tooppiinis akkasumatti ummanni isaalleen tooppii ummata caalaa. Afdalul umma nabiyullah Muusaan ni beeka. Idan duuba waan jee duuba qaala aghayra Allaahi sa yaa jarana yaa qawmi yaa ummata kiyya saboo rabbii asittiin abgiikum isinii barbaadaa ilaahan rabbiin wahuwa rabbii faddalakum ala alcaalamiina caalami zamaanii caalama zamana keeysaniitti isintu caala kachi boodaa ummata rasuulaa caala haya. Waiz najjeynaakum min aali fir'aawna laala amma qananii hawaasa hawaasa banii Israa'el irratti rabbiin tola oole kana himuu deema rabbiin. Mee yaadadhaa yaa ummata keenya yaa ummata banii Israa'el gaafa gartee fir'oonni isin gabroomsee dhiira teessan qaqqalee dhalaa teessan gartee gabroomsu daleeyduu godhatu kaniin ani fir'oona bishaanitti halaakee isinii kana isin bilisoomse mee yaadadhaa qananiin ani isinii tola oole. Gabrummaa akka gartee banii Israa'el gabroomtee Fir'oonni gabroomse nam tokko hin gabroomne. Gabrummaa hamtu gabroomse. Wayiz najjeynaakum wayiz anjeynaakum naam wayiz anjeynaakum wayita naga isin goone min aali fir'auna min aali fir'auna fir'oonaa fi warra isa jala deemurraa illee naga isin goone. Yasuumuunakum laal kunoo ay yu'azzibuunakum ka isin azzaban dhiira teessan ni qaqqala. Bani Israa'eliin mootummaa ta'e gara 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 galchaa jaaniin warri gartee awjii fi waa lallaalu warri raayiduun si galee mootummaan beeki raayiduus ni qabdi amma kaarii waan gartee waan jaanii warra waa tiimu bixaanaa amma laal amma kaariin kee amma yoo nama amma kaarii gaarii qabaatte biyya nagayaan bulchita nagayaan hawaasaa hojii jiraatta. Amma kaariin ati gartee waa sitti himu nama mujrima akhlaaqa badu kana taanaan bixaanaa saalihaati fi bixaanaa bixaanaa gartee saalihaa fi bixaanaa badduu jira. Akkuma shari'aa islaamaatti. Umar ibn Khattaab waan godhu ka ifiifis gartee ilmii akkaan qabu gaafa gartee amiira ta'ee bulchu. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu maal godha haafizul quraanaa fi haafizul quraanii fi nama aalima if bira kaaya. Yoo dallanees quraana irra qareeti yaa amiirul mu'miniin aalin hawaasni keenya kun akkanuma. Gaafa gortee gurbaan baadiyyaa Umar ibn Khattaab boona ol naqaa jeen masara Umar ibn Khattaab jechuun warra na naqaa jeen naquu didan aboona naqaa ol naqan ni ayyamaniif. Itti ol seene masara gartee Umar ibn Khattaab, iyya ibn al-Khattaab jee laal. Baadiyyaa dhufe laal, daddachoo beeytaa, waa takka inni gartee gaala isaatii fi re'ee fi loon isaa malee waa takka irraa hin beeku. Waan jaaniin isa baadiyyatti waan jaaniin, Umar kun kan nama miidhaa, akka nama godhaa, akka nama godhaa jaaniin. Tana dhaga'ee jiraa itti dhufe. Iyya ibn al-Khattaab jeen, yaa ilma Khattaab. Ati kana nu gootee, kana nu gootee, kan nu zallamte jeen. Yaaboo Umar laaleeti xiilaa fudhatee tumuu kee beektaa. Waan jeen duuba gartee haafizni bira taa'u, yaa amiirul mu'miniin, waaridan il jaahiliin jeen, rabbii nuyi irraa garagali, namni kun wallaalaa umaan beeku, dhaddachoo baadiyyaa dhufe jeen. Akkasitti wakaana waqqaafan Umar ibn Khattaab achuma ulee lafa darbe. Idan duuba gartee ati ammaa kaariin kee namni waa sitti himu nama gaarii yoo ta'e, markaba ati fe'attee deemtu sirritti bishaan gubbaa deemtee ummataa hojiis akka jiraattu si godhaa jechuudha. Wayillaa yookaan musiibaa. Kana duuba Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu gaafa gartee Iraaq bulchuu, Iraaqii fi lafa cufa bulchuu ture. Yoo gaangeen takka shorgogaattee lafa kufte, an gaafa qiyaamaa Rabbiin na gaafataa jee. Maaliif karaa kanan tolchiniif gaangee jee? Maalayyaa ilma namaati. Beeyladaa. Shari'aan Islaamaa beeyladaaf yaaddi. Shari'aan Islaamaa beeyladaaf yaaddi. Ammoo warra gartee maqaa Islaamummaatiin akkana gartee nama akka malee godhu kana dhiisi. Dubbii kamma gartee Suudiin faa daleedu san bira kuti. Hin jiru shari'aa keessa. Gaala, gaangee, harree, ba'aa isiin hin dandeenye ol irra kaa'uun dhoorka. Nyaachiftee qacoollootti fe'achuu qabda. Akkas amanti shari'aan Islaamaa. Farriquu beeyna shari'aa Islaam Suudii fi shari'aa Islaamaa adda baasa. Aya duuba وإذا أنجيناكم, wayta nagee isin goone, من آل فرعون, warra Fir'oonaa kanarraa, يسومونكم سوء العذاب, يسومونكم ka isin azaban, سوء العذاب, azaaba badaa, يقتلون أبناءكم, ilmaan keeysanoo dhiira teeysan ni qaqqalan, يقتلون ni ajjeesan, أبناءكم, dhiira teeysan ni qaqqalan, ويستحيون ni dhiisan, نساءكم, dubartii teeysan. Laal, dubartii ni gabroomsan, akka fedhan godhan. وفي ذلكم بلاء, tana keeysa mokkorrii jira. وفي ذلكم بلاء, ammallee qananii jira. Laaladhu, gizee gizee beeytaati, gizee Rabbi si gabroomsee mootummaa hamaa sirra kaa'e, waa hedduu barattaatilleen, waa hedduu baratta. Gizee gizee qananii keessa jira, gizee gizee balaa keessa jira, mokkorrii fatanaanis keessa jirti, kheyriinis keessa jirti. Waraanni hawaasa keetii yoo gartee waraana baratee onni jee, gaaf tokko si fayyadaa jechuudha. Gaaf tokko si fayyada. Namni kee gizee baratee gaaf tokko si fayyada. Tanaaf waan jee duuba gartee يسومونكم أي يعذبونكم سوء العذاب, azaaba badaa, يقتلون ni ajjeesan, أبناءكم, dhiira teessan ni qaqqalan, ويستحيون نساءكم, dubartii teessan ni dhiisanii gabroonfatan, ni daleessifatan. وفي ذلكم, sanirratti, بلاء, mokkorri. وفي ذلكم بلاء, balaan yeroo takka fatanatti dhuftii, mokkorri yeroo takka gartee qananitti illee dhufti, من ربكم, rabbii keeysan, عظيم, rabbii guddaa biraata, rabbii guddaa biraate. Duuba gaa nabiyullah Muusaa عليه على نبينا الصلاة والسلام, Rabbiin سبحانه وتعالى eega Fir'oonni bishaanitti halaakame booda Tooraat kennuufiif gaara Xuuri Siinaatti yaame guyya 30f, guyya 30f. Eegasii guyya 10tti dhaaf. وواعدنا موسى 30 ليلة, halkan 30f nabiyullah Muusaa baallama goonee koottu jenneen. Eeysatti? Gaara Xuuri Siinaati. وواعدنا موسى, nabiyullah Muusaa baallama waliif seenne, guyyaa akkana akkana koottu, guyya 30f. Guyya 30f eessa dhaqe? Gaara Xuuri Siinaa dhaqe. ليلة وأتممناها, ni guunne, بعشر, 10 irra idaane. فتمت ميقات ربه. Amma nabiyullah Muusaa maal godhere? Warra banii Israa'el biraa deemuuf obboleessa bikka bu'aa godhate. Obboleessaan Haaruunii maal jeen? Bikka tiyya bu'ii taa'i. Sigalee, bikka tiyya bu'iitii warra banii Israa'el kana eegi. Sigalee, siyaasaan adda eegi, siyaasaa gaarii irratti deemu. Sigalee, تدبير الدولة yani siyaasaa jechuun bar تدبير الدولة, mootummaa gara galchitee uummataa fi gartee uummataa fi gartee mootummaa walitti inni goote haala gaariin bulchuu jechuudha. Haala gaariin bulchuu jechuudha. Haala gaariin gartee hangaanan dhufu taa'e jeen. Obboleessa bikka buufate. Maal godhuu ta'an? Warri banii Israa'el Saamiriyyi dhufee dibicha tolchee, Muusaa rabbii isaanii irraanfatee, rabbii Muusaa kana gabbaraa jaan. Ni laala obboleessi Haaruun, aboo rabbii jaa, rabbiin keessa rahmaani kanaami, kun dibichaa. Kanaa miti, usboo ati maal siin geemi, nuti Muusaa nutti haa dhufu. Usnee gabbarraa dhaabi nurraa yaaniin. Akkasuma taa'ee eege. Eenyu Haaruun jechuudha. Nabiyullah Muusaan gidee dhufe loohaa fidatee asiruu yemuusee qaalaatiin beektaami. Asiruu yemuusee qaalaatiin loohaa fidatee achirratti gidee inni fidatee dhufu kunoo ummanni waan jeen rabbiin ummanni keessi duubaa kunoo dibicha gabbaru jiran. Isaa gaara Xuur Siinaatti jechuudha. Loohaa fudhatee ka dallanu kun dhufe. Loohaa darbee cabsee obboleessa areedaa fi mataa walirra qabe Nabiyullah Muusaan obboleessa isarra guddaa Haaruun jechuudha. Qab godhee hay maaliif ati odoo ati jirtu ummanni kun gartee